Maaree lataan jedhamaa na dhibisariitii gubbaarraayi. Mucaan kun na jalaa dhukkubsatee tananii fudhadhee dhufee gaafa asitti fudhadhee too dhufu mucaan koo asirratti baasee too'ii hoggaa garbichi waaqayyo naa kadhatu mucaan kun fayyee tanan bilisa naa bahee tanan ana rukkudaa dhufee utaalaa naa galee waaqa naa galateeffadhaa. Luka kokotteesseetu mana jalaa luka gaafsanaa asirratti qabaniitu ollaa baasan. Erga dhibame hammam tureera? Innoo bubbuleera. Bubbuleetuma amma isarraa gaasirratti bilisa naa bahee galee gasii kunoo fayyaasaa jira olii gadi utaalee too deema mucaan koo. Kadhatamee hiimuu hammamitti fayya mucaan kun? Kadhatamee gaafasuma naa fayyaasaa galee. Gaafasuma fayyee too galee kadhatamee too'ii ergasii xiqqoo ishii dhiifama waaqayyoos asii gaafa fudhee too galuu na jalaa asii galee tanan aduu jimaataa fideedhumnaa sanbata fideedhanii sanbata isaa gubbaa irratti immoo mucaa koo samakiinaan ajjeese na jala baddalamee tanan bubbulee too dhufee waaqayyo turte namaan jedhu rakkinarra bu'ee tanan ture waaqayyo naa galateeffadha ammas. Sanii US irraa dhuftanii lafa kanatti immoo isin kadhatamee maaltu isiniif ta'e? Asuma Tolasaa Dabalaan jedhama jalduma kana. Dhuga baay'isaa lamaan qabaa yoo yeroo naa kenname lachuu nan ba'a. Isa lubbuu na oolchee isa dura dubbadha. Haati manaa koo ciniinsifattee bakka ciniinsuun irra ture mana yaalaa fuudhee deeme. Warri ishii booda dhufe numadaa nama lamatu da'ee irra oolee amma halkan keessaa isaa torba immoo ta'u bakka gara lubbuutti du'uumaaf kaate bakka. Maaloo yeesoo irratti naa bilbiliyanii du'eera. Maaloo naan jette jennaananii sa'aatii torba ta'e amma maal jedhee tana nuukan saayilentii irra kaawwatee jilbiifadheetu mana akkubatti sii kadhadha malee silkii kana naan kaasu hin jedheni. Achumaanan silkii isaa siin qabu namatti bilbilee silkii isaa fudhadhee tanan tokkichoo bilbiluuf naa kaase. Yaa Waaqayyo galanis yaa ga'u naa kaase tanan maal taate naan akkatti haadha manaa kootu ciniinsifataa da'umsa dadhabdee sagantaa du'aarra geesse maaloo gooftaa koo wali si dawwaleedha jedhee tanan himmaa guuseetti kadhadha. Amma siifan kadhadhaan boo'ii dhiisi bishaan ol qabe bishaan si bira daanaan jedhe mataa ishii dura jira akkaataa ofitti qabee tanan jira bishaanuma sana ol qabe achi harka ishii garaarraa kaawwattee bishaan san qammasiisi naan jedhe irratti naa kadhate bishaan sanitti qammasiisuu fi dooktor wayyaa dooktarii naa waamettee akkasuma da'umsa tokkottuma da'umsi bakka. Akkasuma daqiiqaa tokkotti odoo amma oodaan turinanii guyyaa tokkoof halkan tokko irra oole tokkoodhaaf daqiiquma isatti bishaan san qammafnaan akkasuma dhiyeessee waaqa naa galateeffadhaa jedhe. Gama oolmaa waaqayyoo naa oole guddaadha dhugaa waaqati. Anshii kanuma ankees immoo nan dubbadhaa waa waaqayyoo naa godhe. Asuma ana kaase Yoosef obboleessa kiyya kuni waa'ee abjuutii namni cuubeedhaanii waraannamtee halkan abjuudhanii ka'ee kootuudhaan ka'ee dhufe naaf kadhatee ergasii naaf ta'ee asii galee tanan dubartii wayii mucoo dubaraatii abjuudhaan natti dhufte gaafuma sanii naa kadhatee jiru. Tisheertiin kee kuni maafi xuraa'ee shamishii keessa xuraa'ee jira maafi miicannee naan jetti jennaan yaadumaan jedheen achuma laga bu'iitii miicadhu yookaan as kennisiifan miicannaa jette lakki nan miicadhaan jedheen erga diddee bu'iitii laga bu'iitii miicadhu naan jette saamunaan qabuun jedheen siin bita'itti lakki naan bitii nan miicadhaan jedheen beenu kan agaansiif haa ta'u beenu erga diddeettee nan qajeelee ergasii abjuu fiinnatti hin dhufne nagaa foon jira inni naa ture narraa badee waaqayyo na galateef. Lafa kanatti immoo isinii kadhatamee waaqayyo maal isiniif godhe? Ganduma katamaa irra hin dhufee gooftaa maqaan isaa eebbisa. Mucaa biyya kanatti hin dubbatu afaan isaa rafeetuma galgaluma rafee galama hidhamee itti kana waggaa ja'affaansa. Hin dubbatu waan tokko hin dubbatu waldaan keenya waldaa tokkoffaadha achuma deemnaa garuu laqan keettis geessanii. Kumaa fayyinni isaan jiru. Mee waldaa Yoosefitti geessanii jedhan. Ani illee dhaga'eera inni kophaa isaa ka'ee dhufu. Homtuu bira hin jiru. Gaafa ka'ee dhufu namni bira hin jiru jedhanii natti odeessinaa nan gaafatti kan ka'ee too jiru dhufe. Asitti gaafa inni dhufu akkanatti jedhee isaanitti himnaan raajii Yoosef lafaa isaatti bishaan naqanii kadhatanii fi
asirratti nuyyuu asirratti lafaan ta'ee gammadee amma eegasii axxaarraachuu dadhabee malee hin dubbata. Axxaarraachuu dadhabee innumti naafaa axxaarra gooftan jedheetu mana ka'eetu galata isaati. Yesuusiif erga waggaa achi gurraan dhaga'u ture gaafas immoo kadhata. Afaan hin dubbatu gurraan hin dhagaa bakka dubbate yooma himatu. Amma erga kadhatamee jijjiiramni jira jechuudha. Erga simma amma jijjiiramni jira. Erga gaafa sitti dhufee kadhatameeti. Eessa deemaa turtan? Eshi birrii meeqa baasan immoo mana yaalaa deemtanii? Baay'een hin beekamu. Meeqa taa'ee tilmaaman? Amma waggaa jaha kana keessatti makiinaan deemuu fuudhee. Baay'eedha. Asitti immoo birree finnettan. Makiinaan deemuu gurguramee dhumee. Makiinaa isatu qaba ture? Makiinaa isaa isuma yaaluudhaaf gurgurtan. Makiinaa isheen sun isuma. Leenci qaraanii isa mana keenyaatu nagaa keenyaatu. Galateeffadhaa meeshaan jedhaa gooftaa. Isti ililcha sirriitu. Isa kiingee fiingee deebisuun galata dabalaayee. Ameen. Yeroo biraa immoo konkolaataa isaa wajjin goottaa dhugaa ba'a. Ameen. Maqaa Yesuus. Sagos. Arranti sana kamu sani malu alas madu kubana kada tan gede raji dani kana kana kini mana kada tani bakka na fayi nagaa dhuga baatti biraa fidaa koottaa. Wah. Deemuu keessarraa dhuftanii lafa kanatti immoo isinii kadhatamee maaltu isiniif ta'e? Obboleessa kootu dhukkubsate. Sagalee keessan dabalaa. Obboleessi koo dhukkubsate sun ani Ohayoo bakka hin ba'a jedhee too'ii yaadne baay'ee tokko rifadhe. Achumaan ani footoo isaa kana fidee too'ii dhufee asitti kadhatame. Asitti haalli ittiin kadhatamu kunis obboleessi koo kun hin ba'a natti fakkaate dhugaa waaqatiif yoo ta'e waaqni garuu hidhaa namaa hiika. Galanni isaaf haa ta'u. Ameen. Amma ganani kayetoo bakka ammas fudhadhee galee tana yaa Waaqayyo reeffatu karaadha natti dhufaa jedheen baay'ee tokko gachi. Obboleessi koo kun hin ba'u. Ani ammas immoo reeffatu ijoollee daandiirraa natti dhufaa jedheen baay'ee tokko gaddee tana Kiristoos jedhe keessi koo hin madaa'e fuulli koo hin geeddarame. Ollaan safuu jedhee achumarraan amma ka'e natti dubbanne Waaqayyoon ba'uun jedhee achumarraa yoo seenu xumuruudhaaf gisee ka'u namni cannaqamtee jirtu riifeer jedhanii too'ii obboleessi firri kan si jalaa dhukkubsatu jedhee achumaanan kaadhee dhufe giseen kaadhee dhufu na boodas namni dhufne na duras namni dhufne nan gammade dhugaadha yeroo sanatti waanuma akkuma kanatti irraa konkolaataa natti fakkaate dhugaadha galata Waaqayyoo na dhiyeessaa sabni Waaqayyoo. Tanii lubbuu bakka deebiftanii dhabdan Waaqayyoo galata dhiyeessaa Waaqayyo wanti hin taane hin jiru mucaa kana biratti wanti hin taane hin jiru dhugaadha yoo ta'e Waaqayyo hin hojjeta. Hojiif ka'eera biyya jalduu irratti galanni isaa haa ta'u jechuudha. Obboleessa koo lakkinnoo fayyeera wal jedhee utaa'ee afaan isaa dubbate naan jedhan. Torban sadii afaan isaa kun hin dubbatu midhaan hin nyaatu. Akkuma kanatti sin jedhee too'ii ciisa malee. Amma achumarraani amma gaafa fayyee yoom dhufaree hin dhufa bakka iftaan dhufa naan jedhanii amma kanaan gammachuudhaan guutamee otoo ija kootiin isan argin baay'ee tokkoon gammade. Gaafa nani gammachuudhaan guutamee too'ii deebisee isaa dawwalu inni natti dubbate galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Yesuusiif galata dhiyeessaa. Mucaa kana immoo Waaqayyo dhala keenya hojjetu in amanna hundi keenya iyyuu. Yoo jilbeeffattanii kadhachuu dadhabdan yaa Waaqayyo mucaa sana gargaari jedha. Yesuus Kiristoos Yoosef gargaari jedha.
waaqayyo hin gargaara. Ameen. Sagalee xiqqaa guddaarra hin gargaara. Humna xiqqaa guddaarra waaqayyo hojjeta garaa lapheedha waan ta'eef isa gargaara. Waaqayyo ammayyuu dacha dabalee isaa gargaara. Ameen. Sagalee isaa hojii hojjeta. Humna qaba. Bishaan mana kana bishaan garuu ittiinis inni qanna waan adda addaa hin goona mana keenyatti inni iddoo kana gatii qaba. Waaqayyo gatiitti godheera. Amma kunuunsi keessa fayyeetu. Baay'ee kunuuna bukkee jira. Siniif kadhatamee galtanii amma mitti dhageessanii fayyuusa. Yeroo dhuma sana maala boqonnaa qabareen yeroo dhuma sana hin dawwalee. Yesuusiif galata dhiyeessa isa yeroo gabaabduu guddaadha waan ta'eef aniyyuu ba'aa waggaa 9 mana kanatti buufadhe inni hirkisee maxxansee mana kanatti na hambiseeyyuu isa kanadha. Namni gaafa na bira darbee too'i garagaree na ilaalu sagalee mucaa kanarraa na fayye. Ammayyuu waaqayyo sagalee isaarraan hidhaa hiikee du'aa kaasa. Amma humni guddaan inni hibidda baatu. Samii kana tarsaasee jilba isaarratti sagalee isaarratti isaaf haa dabalamu. Ishima waaqayyo maarsiif godhe. Ani maqaan koo Magartuun jedhama. Asumaanii waaqeffadhaa bakka hojiitiin mandana jira. Iddoon fi wallaggadha. Yeroo baay'ee ergaan dhufee asuma waaqeffadhaa garaa akkan baadhan ture. Achi tooman hojii hojjedhu cinaatti guyyaa isaa defunoodhaan hin qabame. Defunoon irra bulee facaasaan irra olee irra bulee roobin irra olee amma kanatti numanni badhaa. Achi silkii isaanii fudhadheetanii isaanitti dawwaladhee siisterii kutu kun abra jirtii kennaaf dawwaltee akkasatti jedhaan nuuf kadhadhaatte. Achi booda bishaanii yoo si bira jiraatee ol fuudhii irratti kadhadhaati ergasii booda obaasii jedhan. Achi bishaanicha fuutee isheen irratti kadhatamee nama baastee nan dhugee ammayyuu narra tureera. Roobii sana guyyaa roobii sana galgala yaa waaqayyo akka beektu na godhi baqaa jechuun abbaan koo haati koo na bira hin jiranii abbaa banaa koos na bira hin jiru sayyuu koo wajjin nan gala ani qofaa koodha ati duwwaan iyya koo naaf dhaga'i akka beektutti na fali jedheetan bishaan sana fuudhadheetan dhugeetan nan deeme tun sana dura facaasaa buufata ooletan galee gadameessi kee hin banamne ijaa ta'ee fi si'ana hin deessooti naan jedhanii sabooda nan gale baqa mana kooxxeetan nan gale bishaanicha roobii sana dhugeetan galgala sana fuudhanii ibsaala deemanii dhugeetan akka beektutti na fuyyaa waaqayyo namni na bira jiru nama naaf birmatu nama garaan sanaaf hin qabu jedheetan deeme isa booda nan deeme achi halkan sana dhiphachaa bulee kamsi sa'aatii 5 walakkaatti nagaa nan hiikame. Galataan yoo dhaabbadheen dhugaa siibaan jedhee waaqayyo kana hunduma isaa keessatti isa gadameessi keetuun banamne akkanatti deessisanaa jedhan waaqayyo nagaa kootti na hiikee galata kaasu guutuu na baachisee kanaaf waaqayyo na galateeffadha. Bishaanicha dhumnaa yoo gusuma hiikamtanii jechuudha. Guyyaa 3 dhiphachaa ture guyyaa 4tti irraa hiikame jechuudha. Dhuga ba'umsi koonni lammaffaan immoo anasi akkuma dura dubbadhee dhaloonni koo wallagga hojiin an addana dhufe jedheera. Asii iddoon itti heerume addanumaadha. Maatiitti beeksifannaa kan deeme jedhee kan torbanii kamsa dheengaddaa nan deeme asii 12 isa kaanu sa'aatii tokkotti achi geenye makiinarraa bunne saboodaan nagaa gammachuutti nama maatii koo dhaqa jedheetan mana maatii koo beeksifanna achi kana booda duratti nageenyi hin jiru natti fakkaataan nageenyi quba qabeen beeku achi nun karaa dheeraa deemee dhannee reefuma mana banannee akkana ol gallu qaamni nun hin beeku dhufee akkatti mana nutti banatee akkatti meeshaa nurra naqe isarra meeshaa 3 kaanii narra 2 kaanii sana duukaa deemurra tokko kaanii meeshaa 6 akkatti wal faana nurra qabanii garatti galagaluu dhabne achi kana booda qaamaan beekamneedha mana keessaa akkatti fudhatan achi waan godhu wallaalee ol gaafan ka'u rukutanii lafatti ganna deebisan siistarii koos narra gaafa utuu isheetti meeshaa dinnaanii diriirsan sabooda yaa waaqayyo yoo dhugumaan iyya koonaaf dhageessa ani nagaa mana kana keessaa yoo hin biyya sanatti yoo deeme iddoo asaa keerra dhaabadhee dhugaa sii baate achi sanaa booda ani achittan kufee abbaa manaa gosa wajjin deeme sana harka isaa dudduubatti hidhanii mana karaa lanutti qaraqaranii akkatti meeshaa morma isaa naqanii fuudhanii deemu yaa waaqayyo biyya ormaa keessa kaleessa dheengadda dhufee beeku reefu har'a biyya kana dhufe isa dhannee gadi teenya nama duukaan mana banatanii ol seenanii homaa asiin qalmamne reefuma dhannee gadi teenya sabooda harka isaa dudduubatti cabsanii hidhanii fuudhanii ba'an maaloo yaa waaqayyo maamnaa afarsiis siistarii gosa namoo muka qabeetiin naanee jirti ishee gubbisa ishee keessaa hafuurri ba'uudhaaf jedha isa immoo morma namarraa kukkuutuu gadi baala. Maatu ta'e isa booddee maatu ta'e waaqayyo maal godhe immoo? Isa booda garaa maatiin lafa ciiseetan yaa waaqayyo
lubbuun nama harka isaaniitti galee hin baamalee hin deebi'u jedhame yoo mati dhugumaan ija konnaa agarsiiste ani fuula badhee dhugaasii baay'aa waaqayyo seef keessaan gortee hojjettu maal wayyee konaaf dhaga'i waa'ee koof jedhee seenaan gadheen kun maal gammeessifamu obboleettii koos lubbuu ishee dhabeen isa ta'u biyya ormaa sanatti hin deebi'amu biyya kanatti nama jedhee waaqayyo kanatti harka koo gara kanatti qabee kadhadheetan yerusichuma ka'ee dhabee harka irra kaa'etan yaa waaqasa keessaan gortee hojjettu maaloo na dhaga'i du'aayyuu kaasee beektoo bira bushanii guyyaa guutuu isa qorachaa oolanii harka isaa of gidduu bushanii ajjeesuuf utuma jedhanii ani dhuman kadhadha amma kanatti garuma kon danda'e dubbadhu lafa galadheen dubbadha innis naguma harka isaatii bahee gale birrii nurraa fudhatan moobaalii nurraa fudhatan malee innis nagaa gale lubbuun obboleettii koddoo baraaramte anis du'arraa nafe kanaaf adara saba waaqayyo akkasinitti tolatti waaqayyo. Mamaatutti nama dhaqqabu leecha qaraaniyooti fammayyuu dabalee galata galchuuf. Ishee abbaa isaa dhuftanii maqaa. Galanni waaqayyo teessoo isaa irra taa'u. Akkana si qaba. Fuulduratti. Ani biyya kana hin beekus. Mucaan kun akka kana hojjetu hin beekus. Wallaan kun akka jiru hin beeku. Amma dubartiin tokkollee yookaan jirti yookaan hin jirtu karaa ta'etti nuyi mana hospitaalaa quufan deema amma daandii ta'etti nuyi makiinaa keessatti yeera quuf deemtaa naan jaltuu nagaan deemaa goota hospitaala nagaa mana yaalaa jiru jennaan waraqata harkaa qabdaa mee qaban mee odoo mana yaalaa nagin waraqata san fudhadhuuti waggaa yoo seebiyan jedhamu yeessa inni goota isaan beeku kunoo karaa mana tamaarii gadi gorii keessatti amma mashin jette sanii mana hospitaalaan dhaqne gasagasee qabee dhufe gaafa nama gaafa hin beeknu maaloo nama akkana hin beeknu eessatti eegu kunoo cannaanqoo achitti walloo wayii jira inni kunoo walgayii wayii jira achitti nageessan maali deebuu maldirakii waan ta'e ijaaraa jiru konfiraansiidha jedhanii kayeen kanuma naan jedhe lakkii kanaa miti maali inni otureera sai kun sinaarra hojjetamaa jira lakkii kanaa miti jedhee guyyaa sadii achi oolee jimaata achi oolee qadaanii achi oolee sanbata achi oolee hojjaa duraa galee hojjaa lamaanii mana yaalaa dhaqee mana yaalaatti deebi'ee iyyaafadhee daandii naanna'ee zooree yookaan dhufees qabu amma dubartii wayitii mucaa wayii dallaa wayii garboo bakka kana bira darbee hin beeku jiru ijoolleen akkanatti kunoo yaali mana raabila cufamaa kan agartaa isuma jimaata malee argatu ishi jimaanni of fakkaatu toleedhaan ka'ee tokkale asuma naannoo tureetaan gaafa jimaataa ka'ee dhufee waggaan dhufu warri waraqata mana yaalaa qabda fidadhaa hanga yoo dura nama isheedhaan fidadhee gaafa fidadhu maal siin Riiferii qabdu ture. qaba isa itti agarsiisa. Of danda'anii namni gadhiisee ofii isaaniis keessa fiigan namni sanbata ganama gaafa kadhatamu argita. Guyyaa lakki sanbata dubartii osoleerraa dhuftee sanbata ganam. Dura isa lammaffaa of danda'an. Mee ammayyuu galata guddaa Yesuus isa guddaadha. Amma gaafa jedhu gaafa haja zinjeen jennaan garaa bakka uffannaa asii fuudhanii hambootti erganii hamboo keenyaan billaa hundumaa makasii hunda guurratanii natti yaa'anii isaan natti yaa'anii lakki ani garaa koon bakka uffadhu fayyaa koo duunaa wayyaa jedhee fidee harkaa bu'e na ciibsanii walgaa gubbaayii na ciibsanii diriirsanii na ciibsanii na gargasanii immoo ani lubbuu kiyya fayyaa duunaa wayyaa malee bakka uffadhee fide amma namnaan kudha ammayyuu jira laala